Tommy ara Tommy jireenya keessa jalaa baxabatamu yoon jedhe abaarsa dara baakki bannaate bay jireenya ijoollee keessa jiraatani maal kun jazbaan maa kun hin dabbaru yeroo isaan sagantaa qopheeffatan eeganni jalaa baxabatu shoada በቃ ባይሱ ማለት ምረጭ ብለሃት ጨዋን ከኔ ጋር ሆና ሳይች ማለት Ara bannaate jireenya ijoollee keessaa bayyaa jiraattu ijoollee maal kun jazbaan bayyeesusim nuti kaleessa koo gammachuu isaaniidhaaf harka walitti dabaddabaa turre bar araaraman jennee nuyi kaleessa ilishaa turre ati har'a dhufteetu jireenya ijoollee borcitaa shuwaade kun maqaa isaatiin akkam nama aarsa dhugaa rabbii gammachuun maarkii maaliif galman ga'u yeroo tokko gammadee daqiiqa muraasa gammada isaa booda gammachuun isaa jala tabalaashaa jechuudha dhugaa rabbii jalqabarra gammachuudhaaf wallaalee kufeetu achitti sossobanii lafaa ol kaasanii amanuu dadhabee jechuudha dhugaayyuutti fokkaandi maarkiitti jechuudha dhuguma biiziinii kana hundumaa gootee dhufteetu araara nagaafatte dheessi yaadne walitti deebina dheessi yaadne jechuudha maaliif wanti dheengadda ta'e sunii mana algaatti ishee arge sunii gara bakka sammuusaa tuqeera waan ta'eef dhuguma waan kaleessaa sun darbeen biizii wajjin walitti deebina dhee yaadne jechuudha maarkiini yerootti mana wal dhufu gammachuu miiran taane wayii keessa imimmaaniifuu dhaabbachuu dadhabe jechuudha maarkii akkuma argitanii inna otuma isaan gammachuu isaaniin fixatiin dhufeenni kun immoo gidduutti jalaa baxabbaxee jechuudha otuma isaan gammachuu isaaniin fixatiin ani kaleessa aneesatis balleessineerraa jireenya kaleessaa keessaa immoo wanta baranne qabnaa jettee tosheen ibsaafii jirtutti dhufe jechuudha inni kun maarkiin akkas jedhe jechuudha atiin irraa baatee jireenya jalqabdee turte haa ta'uyyuu malee jireenya kee yoo si jalaa tabalaashe iyyuu jireenya jalqabdee turte ani immoo sirraa adda bahin kophaa kiyya nan jiraadha jireenya jalqabadhee tan dadhabnaan gara keetti deebi'ee si irraanfachuun dadhabee si dagachuu dadhabnaananii gara keetti deebi'ee siin alatti jireenya koo duwwaa akka ta'e natti argame siin alattis dubara biraa jaalachuu akka hin dandeenye natti mul'annaan gara keetti deebi'ee jedhechuudha maarkiin jechuudha ammas ta'ee borus ta'ee hamma duuttis ta'ee sin jaaladha eenyuunu sin madaaluu sirraa saddan bawoodhe maarkiin baay'ee haasaa turanii inni kun immoo gidduutti dhufeetu fakkeessituudha ta'e baay'ee fakkeessitaa fakkeessummaan kee akka kanatti itti sii baasa taanaanii itti fufilaalee dhitoomin akkamitti mana maarkii immoo beektee dhufteennaan an nama lafa sii kaa'een jiraadhe nama isaas kataattalu nama siis kataattalu lafa kaa'ee nama sin eeskisaatii jira garatti sin gortan garatti sin baatanan nama sin eeskisaa jiraadhe kun ajjeesisuu danda'a maarkii dhugaan beekamu barisa yummutti kakatee ba'ee sinii galee jireenyi ko badeeraa jireenyi ko tabalaasha'eeraa an jireenya kee keessaa ba'uu danda'u jechuudha maarkii maannoo biiziidhaanii wanta ati waadaa naa galtee wanta baay'eetu jira waadaa sanaaf masanatti maaliif diidda jedhe maal akka ishee waadaa galteen beeku maarkiidhaan immoo yeroo inni lola keessa jira waan ta'e waan hamaatti himte ta'een beeku nama naaf hin maxxanneedha jetteen ta'ee nama na fokkaanne nama daaleedha jetteen ta'een beeku waan baay'ee natti himte waa'ee keete amma fakkeessaadhaaf gara keetti deebite malee jaalala dhugaasi jaalatti miti fakkeessaadha kaleessa waan baay'ee waa'ee kennatti haasa'aa turte waan baay'ee natti himaa turte akkuma anaanis goyoomsite siinis boru si goyoomsite deemuufi malee dhugaadhaan jaalatte gara keetti deebite miti jechuudha toomiin yoo ani jireenya kee keessaan bahu jireenya koo hundisaa tabalaasha'eeraa jedhe birrii sii kennina birrii fudhadhu na dhimma birrii miti jireenya koo keessatti sin barbaada ati jireenya koo keessaa bahuun qabdu akka jireenya koo tabalaasheetti ati jireenya koo keessa jiraachuudha qabdaadha ta'uu baannaani wanti nuti mana algaatti dabarsaa turre maarkittan argisiisaa deebise silkii keessaa faayilii waan qabee jiru waan nuti mana algaatti dabarsaa turre maarkittan argisiisaa gadi fuudhee baay'ee maarkii immoo harkaa wajjiniin bahuu dide jechuudha harkaa dhuwwanii yookiin rukuchiisuu danda'a kun maaltu beeka yoo gadi fuudhee baay'ee wanti sitti agarsiisa rukuchiisuu danda'a ijoollee jechuudha didanii manatti deebisanii silkii koo keessaa sitti agarsiisa waan anaaf isheen mana sireetti dabarsaa turre silkii koo keessaa na sitti agarsiisaa jedhe jechuudha biiziin immoo wanti tokkoyyuu jireenya koo keessatti wanti uumameen jiru anaaf inni waan qabnu tokkollee waan waliin dabarsine tokkollee hin qabnu
waadaan innani walii galee fi yoo achi deemne waliin jiraanna waadaa galee fi jette yoo achi deemne waliin jiraanna waliin hojjetannaadha waadaa galee fi malee isa asittani wantani waadaa galee fi jiru inni immoo tabalaa sha'ennaan ani immoo gara jireenya kootti deebi'e jireenya kiyya keessaa baay'inaan hin ba'u jechuudha gurbaan hin ba'u akkamitti akkuma qoosatti jireenya kiyya keessaa baay'inaan jettaa yoodhe maaliif hambaa jireenya kee keessaa waadaa baay'inaaf galteedhe wanta silkii keessa jiru sittan agarsiisaa jechuudha maarkiidhaan maal akka inni itti agarsiisu barbaadeen beeku biiziin immoo ana na amanii ana to waan tokko so wajjiniin qabaadhe waan naqaaneessu waan boruutti na saalfachiisu otoo isa duukaa qabaadhe si barbaachan dhufu sagantaa kana hundumaa proogiraamii kana hundumaa qopheesse an dhiifama si gaafachuu fuula keetti dhufu jaalala kee barbaacha fuula kee dhufu garuu wanti tokko wanta isa wajjiniin qabu tokko illee hin jiru wajjin deemuudha yoo wajjin deemne immoo waliin hojjetanna waliin jiraanna wal gargaarreetu wal guddisna jedhee waadaa galee fi ragaafa biyya sana geenye inni kun immoo ta'uu didee jette jechuudha ta'uu didee na gurbaani toomiini biizii maanno maarkii fudhadheen gadi baanna maarkii didanii harkaa deebisanii biiziin har'a gadi safaana baate taanaan anaan jireenya isa dhumaatiin an argitu lammataa deebiteette didee ol deebisanii maarkii amansiiste jechuudha biiziin akka ta'etti amansiiste ana amanta taanaanii bakka ana amanii ani otoo wanti tokko jiraate jireenya isaati dhimma isaati haa jiraatu dhen dhiisu yoo ani dhimma seela wajjinii wanta tokko sadi wajjiniin dabarsee hin qabneefanii si barbaacha dhufe waan jiru hundumaa immoo sirreessinee jireenya kiyya keessaa baafna yoo ta'uu baate biyya kana keessaa baaneetu iddoo biraa deemnee takka teenye deebinaa jette jechuudha amma buttaa jeeraa deemuu yoo araaraman illee armeesaa bira dhaquu danda'u waan ta'eef maarkiin ishee jedheetuma ciiqamuuti achi deebi'ee gara keekii muruutti dachaaniiru ara toomii dhugaa rabbi jireenya ijoollee keessaa bayi bannaati mindinno hee ara bannaati maanni wadiif ijoollee naa jiraatanii dhugaa rabbi ara jireenya ijoollee keessaa bayi isaan lamaantu wal biraa bareeda simiti dhugaa rabbi akkam jirtu hordoftoota seenuu YouTube nagaa keessanii an nagaadha kaleessa dhugaa gammachuudhaan ibsinii fidee dhufe jechuudha maarkiin fa'a araaraman jedhee gammadee ilishee har'a garuu gurbaani seexani kun gidduu garii baxabbate jechuudha baay'ina aarse dhugaa waaqaa argaaruma saanna warri mana kanaaf haaraa taatan immoo subscribe godhanutti dabalamaa faamilii keenya nuuf taasisanii jala sinin jaaladha baay'ee